Maqaan kiyya Nasiib Mu'aazi, Ambaasaaddara Magaalaa Dirree Dhawaati. Ani magaalaa mi'ooytuu waan mimmi'ooytuu qabdu magaalaa Dirree Dhawaa irraahin dhufe. Ani intalti Khadiir Johaar tan adeerri Yaadataa Juneeydii, tan akhaakhoon Sheekh Muussaa Suwaalaa, tan akhaakhoon Sheekh Ahmad Watar, tan eeysumni Sheekh Jamaal Aliyyii, tan eeysumni Ustaad Abdurahmaan Husseen, tan adaadaan Mulukaa Mahammad walaloo isiniif qopheeysee isinii dhufeetin jira akkamiin na simattan? Ani Khuullee Boontuun intalti teeysanii iddoon dhaloonni koo isinuu beeytanii. Dhiifama, mata dureen walaloo tiyyaatis ani baankii Raammizzatti. Na ofkolchaa. Ani Kuullee Boontuun intalti teeysanii iddoon dhaloonni koo isinuu beeytanii. Haroo fi Dooyyoo, Sibiiluu fi Daaddoo ganda kana keeysatti olii gad fifiigee laga gabaan dhufee Shabeellee qarqaraan biyyee biyya tiyyaa cinaadhaas arraabee cinaadhaas daakkadhee achittiin if bare. Dhangoo shalaga afaanii, muuzaa fi shankooraa, zeytuunaa fi gishxaa, biyya mukni dhadhaa, handhuurri tiyya achi jirti, raammis tahuu beekha, handhuurri tiyya achi, raammis tahuu beekha. Guyyaan dhaloota kootii kan hin irraanfatamne, guyyaan ulamaaf sheekkoonni olii gad naannawanii intala yeroo dheertuu kadhachaa turanii, dhaloota kiyyaa fi rakkoo meeqa arkanii, miillaan jilbiibbatanii harka sami qabanii, Yaa Rabbi nagayaan hiiki dhagaa gaaraa ka'e ja'anii kadhatanii. Kunoo qeebalamtee anis guyyaa kheyrii qabu, guyyaa milkii qabu October 10, October 10 addunyaan wal arke. Dhaloota kiyyaafiis hedduu gammadanii magaaloota gurguddoo waliimaa dhalootaa haayyootaaf beektoonni bikka ulamaa'iin jiranitti haqiiqaa naa godhanii. Kunoo Rabbi hamdii aniis asuu gahee intala bareedduu du'aa'iidhaan dhuftee shari'aan guddattee teheetiin arkame. Handhuuraa kiyyaafiis loon lafatti hin hafne osoon leeccan laawiin warri na kabanii 1000 keessaa muraasni isaanii. Baabaa Yaadataa Juneeydii Abbaa Biraaytanii Adeeroo Badrii Mahammad Dolaal Abbaa Bii Kaappitaalii Eeysuma Bayaan Ibroo Abbaa Birraa Kooffii haa galatoomanii. Waaniin ani ittiif baru Waaniin ani ittiif baru aannanii fi deyma na hadhaadiyyanii. Ana guddisuudhaaf wahile collowanii horii qofaa mitii yaadaan dhama'anii hedduu laffa'anii. Ammoo asiis gahee na barbaachiftanii akkaan bikka gahu akkaaniin lelisu akkaaniin daraaru akkaan faayidaa tahu waamicha ilmoodha narraa qeebaltanii? Akkas yoonif taate takbiirtaan naaf milkaneessitanii. Anaafilleen ja'u yoonin qullaa Yoonin harka qullaa facaasaa deemu Ambitti isin jajani intala lammii hin qabne jechuu hin oolani. Amma dura gashantiidha gurra kiyyaaf kulkultaa morma kiyyaaf callee harka kiyyaaf gumee harka kiyyaaf gumee mudhii tiyyaaf sabbata na barbaachisaa beeytani naaf yaaduu qabdani. Yaa abbaa dukkaanaa qaama kiyyaaf hijaabaa sheekkootiin tiyyaas qalbii tiyyaaf iimaanaa barsiisoota kiyyaas barnoota ammayyaa yaa doktoora kiyyaa fayyaa tiyyaaf yaadii qotee bulaas taanaan midhaan gosa hundarraa na sooruu qabdanii qotee bulaas taanaan midhaan gosa hundarraa na sooruu qabdanii. Waaniin isinirraa wahiin isinirraa facaase isinitti heddummeeysee xuuxxoon shantam tokkoof ba'aadha shantamiif bar faaya ja'anii makmaakanii. Yoo akkas godhanii tumsaan na guddistanii oliif gad aaliif ollaan baatanii. Hireen tiyyaas dhihoo qaadhimaan koo kumaa kan Rabbi qaceelcheef tokkoof na kannitanii gurbaan ani dahuuf adeeraaf eeysumaa adaadaa fi habo akkoo fi akaakoo tahuu hubattanii? Ilmaan koo moggaasaaf mee tafaa'ula tolu, hangafni inshuraansii Raammis, lammaffaan eerpoortii Raammis, intalti boodaa markabe Raammis, kana moggaasnini inshaa Allah. Ammoo dhaamsa koo xumuraa du'aa'iin arkamee ni beeytanii, aduu fi qilleensaa xiqqoon dandayu ani, ija namaa fi afaaniis taanaani, qalbii nama hundaa budaa fi michiini, qalbii nama hundaa budaa fi michiini. Dhaamsa koo xumuraa addunyaan qaroom addunyaa qaroomteen walqixa akka yaanu, qabeenya keenyatti abbaa akka taanu, galma yaanne gahuuf tokkummaan haa kaanu, kana mirkaneessuudhaaf bakka bakka jirtanirraa waaniin ani ja'u na jalaa qaqqabaa. Baankii Raammis Na jalaa ja'a. Baankii Raammis baankii teenya. Waan qabnu hunda achuma keenya. Waliinis guddachuuf waadaa ni seenna. Wassalaamu alaikum warahmatullahi.